Egaa shamarra fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyo haa galatu nagaa kooti. Egaa gaafan biyya galee maalan hojjedha jettanii warroonni yaaddan jechuudha. Walaayiintichaan haala kanaan hojii eegalteerti jechuudha. Hojiin kun bu'a qabeessadha moo kisaaradha moo maal nama fayyada kan jedhu moo hojii kana wajjumaan kan itti deemnu ta'a. Anis hojjechaan jira jalqabeera jechuudha. Waaqayyoon hojii kanarratti si haa milkeessu walee teenyaa jabaadhu nuufis abdii boruu ta'ii jettaniis akka na jajjabeessitanis abdii guddaan qaba. Egaa akkuma argaa jirtan kana jechuudha waleen teessan hojii kanaan haala kanaan hojjechaa jirti jechuudha. Hojiin kun baay'ee ijoollee baay'ee bu'a baay'ee. Egaa akkuma argitan kana jechuudha hojiin kun namoota baay'ee bu'a qabeessa godheera biyya keessatti jechuudha. Haalli hojii kana sirriitti jechuudha kan inni jedhu namoonni baay'een hojii kana kan hojii kanan hojjedha akkasan godhaa akkanan godhaa kan jedhan illee jiraachuu danda'u. Maaliif jennaan hojiin isaa kun akkuma argitan ulfaachuu danda'a. Maaliif jennaan lukkuun qoshashaa gaafa gootu gaafa jalaa xaraddan waa baay'ee jira jechuudha. Iddoo ishii immoo iddoo dhuunfatti jechuudha kan isheen barbaaddu. Iddoo dhuunfatti hoo qabaattanii malee hin danda'amu jechuudha. Isin galee miti haa ta'uti immoo faayidaa guddaa qabdi. Inna haala ittiin jalqaba ishee haala ittiin galmaata ishee hunduma isaatu immoo amma booda kan hojii ilaallu ta'a. Waaqayyoo na gargaari jechuudha. Akka fedhaa fi eeyyama waaqayyootitti shamarran keenya baay'een maal goona biyya arabaa hojjennee galleet achi deebineet immoo harka dhiiraa eegganna. Gaa'ela keessa seennee harka dhiiraa eegganna. Kana naa godhi sannaa godhi jennaan kuni jechuun waan duubatti hafaadha jechuudha. Dhugaa isinitti hima harka dhiiraa eeggachuun abbaa manaatiin kana naa godhaa sannaa godhaa akkas naa godhaa jechuun baay'ee ulfaata jechuudha. Isin galee miti kanaafuu yoo xiqqaate shamarran keenya biyya arabaatti garadii taatanii galtanii biyya keessanitti illee heerumtanii girdinnaa hin hawwina jechuudha. Girdinnaa isin jedhu fakkeenyaaf abbaa manaa qabaattanii yeroo hundumaa abbaa manaa keessan harka isaasan eeggattu yoo ta'e kana jechuun immoo garadii ta'anii eeggachuu yeroo hundumaa harka isaa eeggachuu yeroo hundumaa isaaf jilbeeffachuu jechuudha. Kanarraa bilisa ta'uuf immoo maal gochuu qabdu dirqama jechuudha. Jabaattanii hojjechuudha. Hojii hin tuffatina. Hojiin kamiyyuu taanaan guddaarraa gara guddaa osoo hin taane xiqqaarraa mana gara guddaati jechuudha. Mana hoteelaa tokkoon banaa jette maallaqa miliyoona 2 qaba. Maallaqa 800 qaba. Kanaaf ooluma ka'eetanan kaaffee mana hoteela mana hoolaa qiqqiliin bana jettanii gaafa fiiddanii itti galtan jechuudha. Akkuma jalqaba irratti akkuma jalqabni jiru xumurri jiraachuu qaba. Akkuma xumurri jiru immoo jalqabni jiraachuu qaba. Kana hosin hin jedhu hojii tokko hojii dalagaa tokko yeroo jalqabnutti dirqama waan guddaa waan baay'ee yookaan maallaqa guddaa maallaqa baay'ee eeggachuun nun barbaachisu jechuudha. Maaliif jennaan maallaqa baay'ee yookaan maallaqa guddaa miti kan nama jijjiiru. Sammuu baay'ee yaadu sammuu baay'ee sirriitti filatamaa ta'e jechuudha. Kanaafuu dalagaa tokko irratti amma hojii kanarratti dalagaa kanarratti haala kamiinan hojjedhee immoo hojii kana babal'isuu qaba. Haala kamiinan guddachuu qaba. Akkamitti yoon adeemin isa sirrii naa ta'a kan jedhudha jechuudha. Amma yaadni koo yeroo ammaa kana malee na jalaa xiqqaatanii yookaan ittiin dabalaa kanaa olan hojjedhaa miti karoorri mataa kooti jechuudha. Karoora tokko yeroo karoorfattanitti yookaan immoo yeroo karoorfannetti baay'ina osoo hin taane xiqqeenya jechuudha. Ni galee miti. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya xiqqaarraa gara guddaatiif ilmi namaa kan deemuu danda'u kan socho'uu danda'u malee guddaarraa gara guddaa miti. Siniin jechuun asumarraa dhafeerraa kooti. Baay'ee shamarran gola madaamii hojjenne jechuudha nuti. Maallaqa guddaan qabaa dalagaa guddaan banadhaa maallaqa ganaan qabaa. Hoteela guddaan banadhaa jenneeti baay'een keenya kan yaadnu. Akkasumas maallaqa ganaan qabaa dalagaa akkamii yoon hojjedhu na faana deemaa. Akkasitti yaaduu osoo hin taane dalagaa tokko jechuudha. Anamma waleen techaan hojii kana hojjetadhaa isin hawwaadhaa.
Dalagaan kun Itoophiyaa irratti faayidaa qabeessa. Kanaafuu hojii kana seenaa hojjedhaa. Dalagaa kana seenaa dalagadhaa. Yoonan siniin jedhe ani siniin jedheef ani sin gorseef dalagaa san ni dalagattu yookaan itti seentu yookaan immoo hojjetachuuf ni jalqabdu yoo ta'e akkuma fayyadamuun jiru kassaruun jira. Ani waan siniin jedheef gorsa kiyya qofa qabattanii dalagaa san yoo banattan kasaaruu dandeechu. Yoo kasaartan maallaqa duubaan qabdan yoo ta'e yoo kufne waan ittiin kaanu hin qabdan yoo ta'e kun rakkoo guddaadha jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaatu nama barbaachisaa yeroo waa dalagannutti yeroo waa hojjennutti sirriitti of eeggannootu nu barbaachisa. Maallaqa osoo hin taane sammuu bal'isnee yaaduu yoo kufne akkamitti akka kaanu karaan ittiin adeemsa ilma namaa guddina ilma namaa baay'ee qal'oodha jechuudha. Karaa kanarra deemu immoo cinaadha si kuffisuu danda'a. Cinaadha yoon kufe cinaa tokkoon akkamittan ka'a jettee yaaduu dandeessa malee akkuma sitti fakkaatetti yookaan immoo akkuma isinitti fakkaatetti maallaquma qabaattaniif waan isinitti fakkaate duuka deemuun barbaachisaa miti isiniin jedha. Baay'izawwee yeroo ammaa kana haala qaala'insa wal qabatee Itoophiyaan jechuudha baay'ee ulfaatteerti jechuudha. Jireenyi Itoophiyaa baay'ee ulfaateera dhugaan isinitti hima. Kanaafuu nama tooftaa beekuu fi nama zadee beekuu nama bilxii nama haala ittiin adeemsa qabutu jechuudha. Gola madaamii keessaayis gaafa bahe Itoophiyaa keessa jiraachuu danda'a malee jireenyi Itoophiyaa dachaa 3 dachaa 4 baay'ee dabaleera jechuudha. Akkana jedhee isinitti himuu danda'u. Garuu jireenyi dabalee yoo isiniin jedhu biyya Arabaa ta'a achi hin galina achumatti hafaa isiniin jechuu kootii miti. Kuuwwan akkittuu jiraata waan ta'eef isinis akka kuuwwan jiraatanitti jiraachuu waan dandeechaniif kara biyya keessanii dhuftanii waan isinitti fakkaateen dalagachuu ni dandeessu. Ani galuu sodaadheera. Jireenyi Itoophiyaa ulfaate yookaan qaala'e kanaafuu akkam naaf fayya haala kamiinan dalagaa kana dalaguu danda'a. Akkaman godha gaafan biyya galee jettanii warroonni haala biyyaa sodaattan jechuudha. Sodaachuu hin qabdan yeroo kamiyyuu taanan. Maaliif jennaan akkaataatti jiraattan waaqayyoon gaditti isin karoorfattanii akka mataa keessanitti malee akka mataa nama tokkotti jiraachuun hin danda'amu. Kanaafuu akka mataa keessanitti jiraachuuf immoo akka keessanii akka ofii keessanitti yaaduu qabdu malee akka nama biraatitti yaaduu hin qabdan jechuudha. Amma fakkeenyaaf ani waleen teessan akkanatti yaada odoo isiniin jedhe akkan isiniin jedhe kanatti yoo deemtan karaadhaan isiniin jedhe kun isin kuffisuu danda'a. Kanaafuu karaa ofiin jettaniin adeemuun isinirra jira. Isiniin jechuun shamarran affee irraa kootu hordoftoota keenya eegaa kana fakkaata. Kanaafuu jechuudha shamarran keenya gola madaamii keessatti dalaganne kufuus hin qabnu miidhamuus hin qabnu. Bakka biyyatti gaafa galle baay'een keenya ni miidhamna ni kufna. Yoo kufne ka'uu hin dandeenyu yoo ka'uu hin dandeenye immoo baay'ee ulfaataadha jechuudha. Egaa kanaafuu jechuudha akkaataa hin kufne yeroo hundumaa akkaataa kiisii dhiiraa hin eeggan ofii kiyyaa ani eenyu gadi jettanii akka nama hin ilaalle akka nama hin eeggannetti of eeggattanii xaba qofa gootanii akkuma gola madaamii keessatti xaba jettanii hin beektu ganama boroo kaana haga halkaniititti goluma madaamii keessa deemnee hojjechaa oolla galgala kan dadhabne butunne firaashii keenya irratti lafaan dhofna jechuudha. Gaafa biyya galillee akkasumatti goobazii ta'uu qabna malee biyya kiyya galeera ani kana godheerattanii dalagaa irraa gad of qabdu yoo ta'e rakkootti deemtu malee wanti ol fayyannu kan of fayyannu tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf jabaannee irraa hojjenne bakka yaadne gahuu dandeenya. Jabaannee yoo cimne bakka galma yaadne gahuu dandeenyan affeerra kooti. Kanaaf jabaachuu fi cimuun nama barbaachisa jechuudha. Sammuus bal'isanii yaaduun ilma namaa ni barbaachisa. Egaa hojii akkanaatiin immoo yeroo hundumaa kan wal arginu ta'uu qaba jechuudha. Ammaan booda ana biraa hojii akkanaatiin argattu amma waleentichaan hojiin isheen dalagaan isheen jalqabatte dalagaa kana egaa faayidaa qabamoo kisaaraadha. Ijoollee baay'een hojii akkanaan dalagadha kan jettan jirtu. Baay'een keessan immoo kan tuffattan jirtu. Kanaafuu faayidaa qabeessa moo miidhaa qabeessa moo kan jedhullee wajjumaan ilaalla. Dalagaa garaagaraatis wajjumaan dalaga. Biyya ormaa qofatti dalagne asitti kan algaarra korree rafnu osoo hin taane biyya kamittuu dalagne jiraachuun dirqama nurraa eegamuun isiniin jedha. Kana fakkaata hordoftoota keenya turtiin wajjin gootanii ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee gara keessan dhiyaadhe immoo kana fakkaata. Isin immoo laayik sheer gochuudhaan na jajjabeessaa yaada qeeqa yoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti barreessaa isiniin jedha. Kanaaf jechuudha
hordoftoota keenya hojii kamiyyuu hin tuffatinaa, dalagaa kamiyyuu hin tuffatinaa, waan argattan irratti bobba'aa malee maallaqa guddaa qabaattanii dalagaa guddaan baradha jettanii hin yaadinaa. Xiqqaarra gara guddaa yeroo kamiyyuu guddachuuf kan yaadu qabdan isin jedha. Kana fakkaata. Kanaafuu jireenya Itoophiyaa keessatti immoo nama goobazii fi cimaa ta'etu yeroo ammaa kana injifatee jiraata. Yookaan immoo biyya Arabaatii galtee biyyuma Arabaatitti deebitaa jechuudha. Kanaafuu jabaadhaa isiniin jedha turte.